ilaa nan xiinxalin waa'ee kiyya hin dhiphatin anaan baruuf ollaa kiyya sin gaafatin anaa kana bakka buutee yaada kennuuf harkan kaasin akka wanta dhimmi koo hundi siif ifeetti mataa irraasin anaa kana har'a gartee amma bartee waama tokkoon nama daaltee kanan jedhin an akka ati yaadde sanan see'in ilaalcha keenatti hin fe'in ilaa aniin kuni har'a ga'uuf bu'aa bayii dabarsuun koo qulqullaa'ee midhaan ta'uuf habaqii koo afarsuun koo hawwiin fedhiin garbuumuu fi tulluu yaabuuf cichoomuu fi galmi borii dorrobaan koo inni ani jiraadhuu fi iji qalbiin borii kiyya ittiin arguu herrega koo sabdiin koo ittiin marguu natu beeka ilaa ani akka saree hunda nyaadhee akka harree hunda baadhee callisuun koo akka duudaa waan hin feene hojjechuun koo akka budaa akka nama hin nageenye nan obseef arrabsoo kee cal jechuun koo ashmurii kee golfa sobaa gaggabsoo kee sababaafi ilaa jala muri yoo rakkadhe balbala kee hin naabbadhu galma ga'uuf ergifadhee farda kan kee farda cubbuu si yaabbadhu qaxxisee man akka qocaa dafqa cobsee daboo obseensaa qaddaa chuulaa mulkii malee natti tuftee narra jettee siif hin ta'u garba lakkii ilaa kana bari of bareera qancareera of gurguree eenyummaa koo gadi dhiisee sin gabbaru akka kootti maaf yaadduu naarra gadduuf sin abaaru ilaa madaa kiyyaaf ati naaf hin aaddu waaqayyo irra naaf hin yaaddu kanaafi borgaabbii irraan jiraachuu irra kitaabotuu barreessuu irraa nan nama waan danda'u hundan godha natti nafuu falan qabu jedhee rafuu kufeen ka'a bu'een ba'aa uumaa koottiin harka kaasaa hin milkooftuuf hin dandeessu morma qabeen gadi baasaa hiree kootiif nama yakkuu sin dorgomuuf hirriba of hin dorku ilaa ammasittuu ofan gorsa hundan obsa garban qocaa coban coraa hubachuudhaaf hundan qoraa habdiin guutuu qalbiin horaa hiraalcha badaa ofirraan qoraa ilaa guyyaa tokko lafaan ka'a isana hawwe kaajiin ba'a yaada waaqaan harka ga'a galma kiyya numan ga'a nana mana nan milkaa'a muummee badaa nan qaari'a ammasitti kabaja koof korman qalin oolmaa bultii koo hin xiinxalin jireenya koo keessan galin yaada waaqni naaf biqilchee bokkaan caamsee tasan gogsuu ofiin bula akkas godhi sana godhiin beekaan bayee waaqan gorsuu kanaafiyyuu jireenya koo keessan galiyya namana nan milkaa'a tattaaffii koof humna waaqaa nan amana nan xiinxalin